hojii dhabaa turre galii guyyaa baay'ee hin qabnu hojjetaa guyyaa turre maatii guddifachuuf iyyuu baay'ee ulfaataa ture carraa mootummaan nuu kennee lafa nuu kenne kanatti fayyadamuudhaan handaaqoo isin agartan naannoo handaaqoo 2200 galchine alhamdulillah amma ofis dandeenye maatii keenyas danda'aa jirra kana biratti ofirratti dabalatee hojjetaa nama lamaa ni qabna carraa hojiilee nama lamaaf ofii dandeenya yeroo ammaa kanatti lafa nuu kennuu qofa odoo hin ta'in hojii kan akka hojjennuuf mootummaan haala nu mijeessee liqii naannoo miiliyoona lamaa mootummaan nuu kenne isas kafallee amma yeroo ammaa kana jireenya fooyya'aa irra jirra. Kana caalaa immoo agartanii ni jijjiiramne jennee abdii jedhu qabnaa jechuu barbaada. Handaaqoo 2200 galchine keessaa naannoo 1800 nu buusanii kana gatii giddu galeessa yoggii gurgurre naannoo 30,600 guyyaatti ni arganna. Wayyaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf gara mootummaatiin baay'ee namatti tola. Carraa hojii qofa nu uumuu odoo hin ta'in hojii hojjennu kanarratti muuxannoo nuu kennanii leenjii itti fudhanne akkasumas immoo ogeessa beeladaa dhufee hordoffii yeroo yeroodhaan nu godhuun isaanitti fayyadamneeti kan bakka kana ga'uu dandeenya. Akka keenyatti osoo danda'amee carraa mootummaan namaa kenne kanatti dargaggeessi hundi fayyadamee hojii dhabdummaarraa gara hojii dhabeeyyiitti deebi'anii akkatti hojjetanii jechuun barbaada. Fakkeenyaaf nama hojjetaan nu bira jiran kafaltii nu ji'aan kafallurraa wanta nu biratti qusatanii gara fuulduraa immoo waan akkanaa kanatti seenuudhaaf qophii akka qaban argaa jirra nulleen kallattii isinitti akka isaan deeman gargaaraa jirra. Qusannoo jajjabeessaa jirra nulleen qusataa jirra isaan illeen immoo numa faana waan argatanirraa nu waliin qusataa jirru isaanis numarratti. Kanaaf gara fuulduraa nulleen isaaniif hojii uumne isaanis immoo sadarkaa kanatti akka ce'an barbaanna. Kanaan carraa mootummaan uume kanatti namoonni hundi osoo fayyadamanii akkana ta'anii jechuun barbaada. Mootummaaleen immoo kana nu godhuudhaaf baay'een galateeffadha. Bara 2017 jalqabne hojii kana kan jalqabne bara 2017 mootummaan jijjiirama lafa fudhadhaatii of danda'anii hojjetanii gabaa tasgabbeessaa jedhanii jennaan kutaa magaalaatiif aanaadhaan waliin lafa fudhadhaa hojii hojjedhaa jennaan lafa kana fudhannee ganabbaanee hojii hojjennee baankii sinqeetiif mootummaan waliin ta'ee liqillee akka fudhannuuf haala nu mijeessee ture. Haala nu mijeessee baankiin sinqeellee liqii kana nuuf kennee liqii fudhannee lukkuu kana ittiin galchinee ani yeroo sana ni baay'een fudhannee miliyoona 1,700 fudhadhe. Miliyoona 1,700 fudhadheetanii ittiin lukkuu galche. Hojii guddaattiin hojjechaa jira. Lukkuu 2,500 galche yeroo sana. Lukkuu 2,500 keessaa guyyaatti 2,000 nan argadha. Puphaa 2,000. Puphaa 2,000 yeroo gara horiitti herreganii guyyaatti meeqa galcha kun egaa namni hin beeka. Kanaaf jijjiirama guddaadha. Hojii guddaa hojjenne mootummaan hojii guddaadha kan inni hojjedhaa jedhee nuuf kenne. Ofii keessaniis of jijjiiraa gabaas tasgabbeessaa kan jedhame baay'ee gaariidha. Gabaanis tasgabbaa'aa jira. Hojiinis hojii gaariitu hojjetamaa jira. Kan tajaajila ittiin argannu hojjennee gabaatti dhiyeessinee biizinesii duwwaa otoo hin ta'in manumatti illee ijoolleen keenya soorata isaatiif maatiin keenya argachuun isaanii waan guddaadha. Kanaaf hojii guddaatu hojjetamee jira sababa ta'eef ani baay'ee carraa guddaadha. Mootummaan carraa kana uumuu isaatti anaaf waan baay'ee hojii guddaatti hojjetamaa jira. Kanaan dura hojii keessan turre haaluma mootummaan nu mijeesseen furdisaa kanarratti bobbaanee jira. Haaluma mootummaan nu mijeesseen lafa nuu kennee hojii kana kan irratti gurmuuf nu godhe. Liqiis haaluma mootummaan nu mijeesseen mootummaan qarshii nuu kenne. Jalqaba naannoo horii 12 ture. Haaluma mootummaan nu mijeesseen immoo liqii heddii nuu kenname booddee amma naannoo sangaa 28 qabna. Jijjiirama baay'eetu jira tokko lamatu hin ta'in.
karuma jireenyaatiinis guddina irratti guddanneerras kaapitaalaanis. Hojii horsiisa loon aananii irratti bobba'anii hojjechaa jira. Hojii kana waggaa darbe keessa gara naannoo ji'a lammaffaa keessa jammarre hanga sanii amma hojjechuma jirra haga ammaatti mara. Asiin kana baay'ee lafa jiwaan qalnu siin qalnu hojuma qonnaa hojjetaa ture horsiisee bulaa turre kanuma hojjechaa ture asiin duras. Waa baay'ee waan hojii as seennee baay'ee jijjiirama guddaa qabna. Waan baay'ee faayidaa gaariidha. Liqaalee haala gaariin nu mijeessaniiti haala gaariin nu mijeessanii nu kennani. Eenyullee nama 5 kennaa fi bu'aa gaarii jirra. Obira darrinee carraa hojjetaa warra horii kana horsiisu isaan kanaaf nama 4 qaxarree carraa hojii uumneerra. Otoo gara hojii kanatti dhufin ture hojii dhabeeyyii turre carraa mootummaan nu uumen immoo mootummaan lafa nuu laatee liqii nu mijeessuudhaan gara hojii kanatti seennee jechuudha. Hojii kana irratti kan hirmaanne miseensa waldaa namjaa qabna. Akkuma waldaa kanatti dhufneen carraa hojii nama lamaaf humneerra. Kaapitaalli waldaa kanaas immoo miliyoona 5 mootummaatu liqii nu laate. Yaa'u jijjiiramni jiru hangaratti bareeda. Fakkeenyaaf nurra darbee namoota lamaaf carraa hojii humneerra jijjiiramni jiru isa kana. Warii aannanii warii 10 qabna. Yaa'u 10tu galee asitti erga galan immoo jabbilee 8 jiranii isaanumarraa kan argame jechuudha. Bu'aan isaanii ammatti isaa fi namoota hojii humne kanaaf immoo hojiin uumameera. Yaa'u gara fuulduraatti carraa mootummaan mijeesse kana gara fuulduraatti fayyadamuudhaan nurra darbee namoota biraatiifis carraa hojii uumuudhaan gara biraatti guddachuuf hawwii qabna. Karoora keenyas kanuma jechuudha. Ani dargaggoota foontinnaamu warroota hojii hin qabnee fi naannoo isaaniitti haala mootummaan keenya haala mijeessee jiru kanatti fayyadamuudhaan bakka jiranitti gurmaa'anii tokko lamaan gurmaa'anii odoo hojjetanii bu'a qabeessa ta'uu jechuudha. Maaliif namni taa'es baratees hojii mootummaa eeggachuurraan kan darbe carraa jirutti fayyadamee amma carraawwan baay'ee babal'achaa jira. Mootummaan liqii ni mijeessaa, haala ni mijeessaa, leenjiiwwan garaagaraa illee ni kennaa. Isatti fayyadamuudhaan odoo gara hojiitti seenanii hundumtuyyuu misooma irratti tumsa godhee baay'ee bareedanidha. Hojiin qonna magaalaa keessatti hojjetamu jalqaba irraatii kaayyoo mataa isaatii fi kallattii mataa isaa qabateetii kan jiru. Hojii qonnaa keessatti immoo inni jalqabaa wabii nyaataatiin of danda'uu kan jedhu inisheetiifiin qabatamee irratti hojjetamaa jiru. Kunis magaalota keenya qabnu keessatti akka magaalaa Shaggarittis nus akka kutaa magaalaa Furiitti wabii nyaataatiin of danda'uu hawaasa keenya akkaataa barbaachisummaa isaatti dhiyeessii gahaa dhiyeessuudhaaf hojiin akka magaalaatti hojjetamaa jiru baay'ee guddaadha jechuudha. Kana keessaa inni tokko hojiiwwan kilaastara beelladaa yookiin immoo horsiisa horii hojii wal qabatee kan jiru gosa lamaan qoodamee kan hojjetamu jechuudha. Tokkoon badhaadhina walootiin yookiin immoo humna walootiin kan hojjetamu. Lammaffaan immoo badhaadhina maatiitiin qonnaan bulaan adda dureen qeesaa keessatti boroosaa keessatti akkaataatti hojjechuu danda'uutiin hojiin hojjetamaa jiru jira jechuudha. Kana keessatti bara darbee akka kutaa magaalaa Furiitti karoora kilaastara sheedii 395 ijaarree inni qabanne sana keessa gara 400 olii parsantaa 100 oliin ijaarree jirre jechuudha. Kana keessatti immoo mana ijaaruun galma miti. Hojii hojjetame kana keessatti akkamittiin dhiyeessisaa irratti hojjennaa kan jedhuuf liqii mijattuu akka qabu baankii Siinqee wajjin mootummaan waliigaltee raawwateen baankii Siinqee liqii akka dhiyeessu irratti waliigalame jechuudha.
liqii akka kutaa magaalaa keenyaatti gara miliyoona 300 olii gosa furdisaa irratti, aannan irratti, lukkuu irratti, qurxummii fi booyyee irratti gosa 5 irratti hojjetamaati kan ture. Kun bu'aa qabeessummaansaa sadarkaan inni faayidaa uummata keenyaatiif oolee fi namoonni carraa hojii dhabanii lafa taa'aa turan gurmaa'anii hojii isaaniitti hojjetaa turaniitiin akkuma har'a daawwataa turre hanqaaquu guyyaatti dhiyeessuudhaan aannanis akkuma kana furdisas gabaatti dhiyeessuudhaan gabaa tasgabbeessuu keessatti qooda shoora olaanaa raawwachaa jiraachuu isaanii kan agarsiisu ta'uu isaati. Kabara darbee qofaa nama 2,200 ol irratti carraan hojii uumameefira. Namoota gurmaa'anii hojjetan kana nama 2,200 ol namoonni sun immoo of danda'anii namoota of jalatti qacaranii hojjechiisaa jiraachuu isaanii illee beekama jechuudha. Hojii dhaabbiitiin, hojii yerootiin achi jalatti qacaranii kan hojjechiisan jira. Waliigala garuu hojii dhaabbiitiin achi keessatti kan gurmaa'anii hojjetaa jiran nama 2,200. Guyyaa guyyaadhaan hojii oolmaa guyyaatiin waan qacaramuu fi namni achi keessatti qacaramee hojjetaa jiru baay'ee guddaadha jechuudha sheediiwwan kana keessatti. Deeggarsaaf hordoffiin gaggeeffamaa jiru kilaasteroota aanaalee 3 qabna. Aanaalee 3 kana irratti iyyuu ogeessi bobba'ee ogummaadhaan kan deeggaru jechuudha. Ogummaan deeggaruu caalamoo fayyaa beelladaa wajjin wal qabatee doktoroota biraa qabna jechuudha DVM warra ta'anii. Isaan kun guyyaa guyyaadhaan kilaastera kana keessas jiru, kilaastera aanaa muudaa furii keessas jiru, aanaa caffee karaabuu keessas jiru jechuudha. Deeggarsi isaan godhan qorichi waa hundumtuu qophaa'ee mootummaan kallattii kanaatiin akka isaan deeggaramanii fi rakkoon fayyaa horii isaanii irra akka hin geenye, alseerummaan akka irra hin geenye, namni ogummaan qabne achi keessa galee akka hojii kana hojjennee fi ogeessota waajjira keenyaatiin kan deeggaramu ta'uu isaati. Kana duwwaa osoo hin taane kallattiin akka naannootti jirus biiroon qonna Oromiyaa, biiroon qonna magaalaa Shaggarii fi walumaa gala bulchiinsa magaalaa Shaggar keessatti sochiin hojii qonnaa irratti hojjetamu kan nama tokko ta'e kan hin ilaalamne ta'uu isaati jechuudha. Namni kamiyyuu hojii qonnaa walqixa kan beeku waliin hojjetu milkeessuudhaaf illee kan irratti hojjetaa jiruu fi hojiin asirratti hojjetamu immoo hawaasa keenya bal'aa bira akka ga'uu danda'u. Fakkeenyuma kaasuudhaaf nu guyyaa tokkotti hanqaaquu 100 baasuu dandeenya jechuudha guyyaa tokkotti. Kun jechuun immoo hawaasa magaalaa jiraatu keessa rakkoo qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuu irratti shoora olaanaa qooda olaanaa qabaachuu isaatii kan hubannoodhaanis bu'aadhaanis irratti hojjetamaa jiru.